Odu Gammachisa Abban Nikres Sameshale Music Afi Lenji Music Awali Galagej Yero Eraf Tajajila Dada Music Afi Meshale Music A Kresu Irrat Kenna Kantre Yomutaw Ammas Tajajila Isafi Dame Wanisa Halan Babalifachun Tajajila Mijatafi Si Aynak Abu Kenna Jal Eyyen Meshale Music A Kanaka Montarbo Keyboardiwwan, mixeri, generatoraa fi kan kana fakkaatan qophiilee adda addaaf ni kireessin. Hin jiruun nu bira hin jiru. Akkasumas dhaabbileen adda addaa dhaabbata keessanii fi oomisha keessan beeksifachuu yoo barbaaddan istiidiyoodhaan sagaleetiin yookaan viidiyoodhaan qindeessinee isiniif kennin. Estidion ke Estidio Faruko Faruk inde suirratti cime hojjechu irratti argam audio fi video dan kano jechi facchu barbaddan gara kenya kottan afferrake mal kanako lenji meshale muzika hundarrat akka jaiba lenji kenajer keyboard drami gitara meshale muzika kanneen biroo irratti baatiidhaan yookaan sa'aatiin ni leenjif. Keessumattuu namoota sababa garaagaraan guyyaa barachuu hin dandeenyeef galgala sa'a 12 irraa hanga sa'aatii 2tti leenjiuu kan dandeessan ta'uu yommuu isiniif ibsinu gammachuu guddaadhaan. Akkasumas qophiilee kan akka guyyaa gaa'elaa, guyyaa galataa, guyyaa dhalootaa fi kan kana fakkaatan irratti viidiyoo fi suuraa qulqullina olaanaa qabu isiniif hojjennee isin gammachiifna jedha. Dhaabbanni keenya gammachuun keessan gammachuu keenya ammuma koottaan isiniin jenna. Kana malees qophiilee hafuuraa, cidhaa, konfireensii fi kan kana fakkaatan irratti meeshaalee muuziqaa waltajjii guutuu nu biraa argattu. Dabalataan meeshaalee muuziqaa haaraas ta'e kan tajaajilan karaa seera qabeessaan ni gurgurra akkasumas ni binna. Qulqullinaa fi amanamummaan keenya adda nu taasisa. Qulqullinaa fi amanamummaan keenya adda nu taasisa. Teessoon keenya bulchinsa magaalaa Buraayyuu ganda Gafarsaa Noonnoo Ashawaa Meedaa Gamoo Shaaqaa irratti argamu. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 9 12 74 Duwwaa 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 1 yookaan Duwwaa 9 91 39 Duwwaa Duwwaa. አስደሳች ዜና ጌች ተክላላ የሙዚቃ አይቃዎች አከራይና የሙዚቃ አይቃዎች ስልጠና ማዕከል ድርጅታችን ለረጅም ጊዜ የተለያዩ የሙዚቃ መሳሪያዎች ላይ ስልጠና እየሰጠና የተለያየ የሙዚቃ መሳሪያዎች ያከራየ መቆየቱ ይታወቃል። አሁን አገልግሎቱንና ቀርንጫፎቹን በማስፋፋት በአማሬ ሁኔታ እያገለገለ ይገኛል። የተለያዩ እቃዎች ያከራያል። የምናከራየው እቃዎች መንታርቦ፣ ኪቦርድ፣ ሚክሰር፣ ጀነሬተርና ሙሉ ባንድ እቃዎች እናከራያለን። እንዲሁም ስቱዲዮአችን ፋሩኮ ስቱዲዮ የተለያዩ አውዶ መዝሙሮችና ቪዲዮ ክሊፖች ሲሰራ መቆየቱ ይታወቃል። አሁን ጠንክሮ እየሰራ ይገኛል። እንዲሁም ለተለያዩ ድርጅቶች መልካም ዜና አለ። ድርጅታችሁንና ምርታችሁን ማሳወቅ ለምትፈልጉ ወደኛኑ እንላለን። በስቱዲዮ በድምጽ ወይም በቪዲዮ አቀናጅተን እንሰጣታለን።
ብቻ በተለያየ ሙዚቃ መሳራዎች ላይ በወርና እንደሆም በሰዓት ስልጠና ይሰጣል። በተለይም ቀን መማር ለማትችሉ ማታ ከ12 ሰዓት እስከ 2 ሰዓት መሰልጠን የምትችሉ መሆኑን ስንገልጽ በታላቅ ደስታ ነው። አው ለተለያዩ ዝግጅቶች ለሰርክ ለልደት ቀን እንዲሁም ለምስጋና ቀን ቪዲዮና ፎቶግራፎች በላቀ ጥራት ሰርተን እናስደስታችኋለን። አሁንም አዳዲስ የሙዚቃ መሳራዎችና ያገለገሉ የሙዚቃ መሳራዎች ህጋዊ በሆነ እንሸጣለን እንዲሁም እንገዛለን። ጥራታችንና ታማኝነታችን ልዩ ያደርገናል። አድራሻችን ቡራዩ አሸዋ ሜዳ ሻቃሞል ታገኙናላችሁ። ለበለጠ መረጃ በስልክ ቁጥር በ0912740001 ወይም በ0991103900